Ingelawi. Hadi-hatu bakka hadi-hatu. Timur. Kenna. Malo isika. Nak kena go boxing bicara. Okay mo. Akka gootu tooruma tokkorraan asiin jalqabdee akkas geessu si wayii. Akka dhiqattanii nyaadhaa. Feestaalatti godhamanni tokkoof feestaalatti. Gelawi. Asa nyada. Sate boda nyada. Hah? Sate boda. Ash. Rakon aja. Ijoolleen qaba feestaalii wayii Feestaalii? Ijoolleedhaaf utanii galuufi? Moonya ijoolleen qaba. Ijoollee nyaadhatis ni barbaannas. Nyaadhu maqaan ishee. La yeroon kun yeroo itti isaan buna dhugaa jiranidha. Egaa yeroo gaarii nu fudhataa jirra. Haalli manaa nuyi keessatti sagantaa kana qopheessine illee baay'ee iddoo gaarii, iddoo namatti tolu, mana amantootaa jechaadha. Kanaaf Waaqayyoon baay'ifnee guddifnee galateeffannaa. Waaqayyoo galataa haa fudhatu jechuun jaalladha.
La yeroon kun yeroo itti isaan buna dhugaa jiranidha. Egaa yeroo gaarii nu fudhataa jirra. Haalli mana nuyi keessatti sagantaa kana qopheessine illee baay'ee iddoo gaarii, iddoo namatti tolu, mana amantootaa dhachaadha. Kanaaf ati ishina gargaartu bira jirti. Amin, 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 amin. Kana nuu mijeessan Waaqayyo isaan eebbisu jennuuni. Waaqayyo isaan eebbisu. Kiristoos isaan yaadatu. Sinillee nuu jiraadhaa. Buna kan hin arganne jira. Buna kan hin arganne. Fuudhanii hundumtu kan hin arganne hin jiru. Isaan egaa carraa marganneetti fayyadamnee jabaadhaa isiniin jenna nusi. Inni guddaan Waaqayyoo yoo jireenya namaa gargaareedhe karaa hundumaanuu namni hin gargaarama. Waaqayyoo isin haa gargaaru. Isinillee lafuma jirtanitti haala keessa jirtan kam keessatti illee yaada keessa jirtan kam keessaa baati Waaqayyootti jabaadhaa, Waaqayyoo amanadhaa, Waaqayyootti cimaa isiniin jenna. Dhaamsa kana isinii dabarsinachaadha. Boloonni keenyas dhaamsi isaan qaban akkasiin gara Waaqayyoo laaltanidha. Namni gara Waaqayyoo laale boqonnaa qaba. Kanaaf lafuma jirtanitti jabaadhaa, gara Waaqayyoo laalaa, fuula keessan gara Gooftaatti deeffadhaa isiniin jechuu barbaannaa. Kun immoo dhaamsa keenyaadha. Eebbifamaa. Ameen, ameen, ameen. Eebbifamaa isinillee. Eebbifamaa. eebbifamaa Waaqayyo bara keessan haa eebbisu. Isin jaallanna, isin maatii keenyadha. Baay'ee isin jaallanna, baay'ee isin qabu. Isin haa eebbisu. Eebbifamaa barri keessan haa eebbifamu. Gooftaan immoo bara kana isin dabarsa. Boonsaa. Ameen. Ameen, ameen.